Ani hojjetaa misooma qonnaa Abinnat Xilaahuniin jedhama. Aanaa Ginniiritti hojjetaa misooma qonnaa ganda Harawaa tokkooti. Haaluma walii beellamneen warruu qonnaan bulaa adda duree Kiyaar Mahamud Xaafii harkaan haraman isa alaaluu deemna. Amma garuma isaaniitti deemna. Kanaafu haala sagantaa dhiyoo walii beellamneen muuxannoo xaafii harkaan haramu muuxannoon inni qabu nuu ibsitanii duraan dursee mee maqaa keessan naa ibsu irraa kaatan jechuudha. Maqaan kiyya Kiyaar Mahamud jedhama. Garee tokkoffaa zoonii sadaffaa. Zoonii sadaffaa Tulluu Jaajaa ganda Harawaa tokkooti. Ana Naayimaa Huseen. Garee tokkoffaa zoonii sadaffaati. Hayyee haaluma walii beellamneen yaa'u maqaa wal barree muuxannoo xaafii harkaan haramuun qabu nutti himuu dandeessu? Xaafii harkaan haramuun baay'ee faayidaa qaba. Tokkoffaa galii dabalataa qaba. Lammaffaa oomishaaf oomishtummaan dachaa qaba. Sadaffaa baasiirraa si qusata. Baasii keemikaalota adda addaatti oduurratti raabsitee jettuurraa si qusata. Sababa haramaa saniitiin asirratti dhangala'uurraa nama qusata. Lammaffaa galii sadarkaa magaalarratti dhiyaatutti xaafiin harkaan haramame dabalata qaba. Nama boonsa, gaarratti si boonsa, nyaatarratti si boonsa, summii ibliisonni adda addaa jennee itti afuufni sun haramaan haala hin jirreen irraa bilisa ta'a. Harkaan haramachuun bareeda. Dawaa itti godhuun bu'aan qabu. Waliin haramannaa, wal gargaarree waliin bu'aa buufannaa hin dalagan. Hayyee baay'ee gaariidha. Xaafiin itti haramamu nutti himuu dandeessani? Marsaa lama haramna. Marsaa tokkoffaa 18 haga 20 in eegalla. Atattamatti 20 keessatti inni xumurra. Marsaa lammaffaa haala haramaa san keessa konkolchinee baafne marsaa duraatiif baafne marsaa lammaffaa 28 haga 30 haramaa hin taasifna. Haramaa san duula maatiitiin daangatti keessaaf ol qolchina. Haramaan yeroo barbaachisa bokkaa eegganna dursine. Yeroo isii haramuu hin bultii 18-20 jennu kanatti bokkaa eeggannaa halkan rooba qabatee yeroo inni bule waa lamarraa dandamanna qilleensaaf hin saaxilamtu. Lammaffaa haramaan kun citee dagaageen irratti nafu ooruun hin qulqullaawaa. Biqiltoonni sun ammoo tinuu jiidha wajjiin haramamaa jiidha uffifataa sirritti jiidhina eeggachuullee barbaachisaadha jedha akka qotee bulaa tokkootti. Haramaa wal gargaarree abbaa mana kiyyaatiin waliin tolchinee. Ajjiidhaa buqqisaa akka mataa hin kunne hundee waliin buqqifnee arama. Ittiin aramanii nu barsiistanii jirtanii muuxannoo simbira jiru jechuudha. Qonnaan bulaa biraatiif ergaamee maal dabarsitu haala muuxannoo ta'a? Qonnaan bulaa biraatiif ergaan handhaamu duula barbaachisa. Abbaa warraa adda tokko ta'a. Dubartiin utubaadha. Dursitee haadha manaatiif abbaan manaa irree tokko yoo ta'anii deeman wanta irra hin geenye hin jiru. Guddina jedhamu santu argama. Akka guddina kennu rabbii kenna haga nama. Guddina harkaa qabu rabbii kenna tokko ta'anii utubaa manaa waan taateef yoo isiin mana jibira dhaabattee misooma ooruutiin bira dhaabatte guddinni hin argama. Qotee bulaa kennaaf ergaan hin dabarsu irree tokko taanee tokkoo fi tokko haadha mana kennaa wajji taanee haa duulluu jedha. Abbaa mana kennaa waliin dalaynee hojii misoomsinee bakka hin dalayna. Waliin dalayna misooma maraa. Bira dhaabannee cinaa dhaabannee dalaguu qabna. Abbaa mana keenyaa waliin hin dalaynaa. Isaan bira dhaabachuu malee adda bu'aa hin danda'anii nu bira dhaabachuu qabna. Guyyaa har'aa muuxannoo gaarii xaafii harkaan haramuu nuu kenne darbe irratti hubannoo guddaa simbira jiru arganne jirra. Kanaaf muuxannoon kun ammoo kan itti fufu ta'a. Nu immoo gara hojii biraa deemna. Galatooma. Xaafii harkaan haramuuf qabxiiwwan ijoon hojiitti hiikamuu qaban tokkoffaan xaafiin biqilee haramaa marsaa tokkoffaa guyyaa 15 haga 18 haramuu. Haramaa marsaa lammaffaa guyyaa 28 haga 35 hedduutti urruu sana jiidhina lafaa eeggatee kan haramamuu qabudha.
Sadafan araman aramamisun odo olem bulini midan santala kan dogine urudanga tibahu dandau qaba inni afrafani arama sana jidine yero aramnu jidine sa egne ak araman kesetti uru tafi san kesetti cinne egne akasitti aramu qabna qaptiwon ijo kana gutuman gututti hojitti ku qabna